Akka keetitti 5000 illee qabaachuu baadhu ni qaba, garuu shaantaa kiyya bantee laata. Tamam, na laali ka doolaara 5000. Ati na laali. Lees laalaree. Hin fuune, maaliif ilaala? Shaantaa mana roddeet. Lees hin fuune, shaantaa namaa bantuu qabdu qaba. Doolaara 5000 qabdu shaantaa isa. Eega. Keessa jiru. Hin jiru, garuu immoo mamnuu shaantaa namaa bananii. Tamam, hin barbaadu, yoo shaantaa keessa jiraate yoo qaama keessa dheeffattee waan furdoodhaati. Qaama maali? Qaama. Barbaadadhu, dura deemiti, mee nun arrabsiniiti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota, daawwattoota keenya, akkam jirtan? Baga jiraattan jecha, guyyaa irraa maal qabadhe isin dhufe? Prankii boomii dhuftan isiniif qabadhe dhufe. Prankii sunis kan akkamii kan jettan taate, dursaa fi dursaa dhufuuf deemanii na bilbilanii jalaa kaasuu didee, dursaan message na barreessee dhufne ture. Akkuma nan argini jalaa cal'ise jechuudha. Maal qabadhe dhufe irra? Kan qabadhe dhufe prankii irra dalagu. Jarri xiqqoo haala mijeessee balbala bana dhiisa, ka alallee ka maktaballee bana dhiisetini, yeroo jarri achi as deebi'an kaardii ATM harkaa qaba, fuuldura kaya. Amma yeroo jarri achi as seenani, yeroo jarri achi as seentetiniin as na bira dhufanii as ta'an, as taa'a xiqqoo tureetiniin gabbee akka sagalee namaaf erga WhatsAppii yookaan Telegraman, akka waan mallaqoo namni irraa fuudhu dhufe, akka waan nama isaa qopheessu gabbee dhaqee ilaala, maktabaa dhaqee deebi'a jechuudha istuudiyoo keessa. Yoo achi as deebi'u ni lola jechuudha. Yeroo amma isin seentan mallaqa ammoo fuuldura kaayee as dhufeeti, eenyu kaase? Ganuma isin kaase. Isin malee namni tokko as hin jiru, isin amma kaasiidheetiniin haadha fi dursa asirratti yeroo jedhu dhufan gubbarraan gad eeggadhee maskootiin hajarras gahan eegatiniin prankii boombii dhostu irra dalagaa. Viidiyoolee eegasii akira aarsee ka'ee isanumaaf dalaga jechuudha, waan jarri allaalee ka'ee jechuudha. Kana fakkaata prankii kenna, hanga dhumaan wajjin turaa, prankii boombii dhostu irra dalaguu deema. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baabay. Amma kaameeraa kee dhufadhee jira. Yeroo jarri dhufan balaa itti buusaa, na eeggadha. Saidoo, maal jiran dhiiroo? Ee, ni jirra. Ee, hin jirtani? Ni jirra isin. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Nagaa. Bilbilee mashquula mashquula jettanii bara ammaa tanaa hoo sosodaataa dhufne. Ture saniif. Wallaa. Mashquula nun jechaa jirta, maal waan mashquula kana si garagaru? Ana waa harkaa qaba saniif mashquula godhe telefoona. Saniif. Intalti ta'e naga qabani? Nagaa jedhu wallah. Alhamdulillah. Mana kofiraa jira immoo jira. La, as jiran, dhufanii jiran. Wallaa. Irra raffisu jirti. Gaafa takka takka illee makiinaa fudhattee dhuftee nu fuutu kaayitii. Raffisu jirti. Eessaa achi dhufee? Ajaa'iba immoo, yoo dhuftee nu fuute maal qaba, Saidoo? Ilmoo gara dhufee si fuudha. Maal waa qaba, ajirii harkattaa wayi. Ajaa keessanii dhuftanii irraa miti kan dhuftan. Haraa malee yaa akkatti namaa rifatu moo, nama namaa rifatu fakkaata immoo garuu. Ganaa dhaqee achii si fuudha iyyuu sanu. Maal qaba, makiinaadha. Ani dalagaa qaba, kan dalagaa hedduu qaban. Hoggaan isin bilbilees akkana jettati. Tamam, ani ganaa achi dhaqee ajaa keessanii jecha si fuudha. Asitti illee immoo kan dalagaa kiyyallee dhiisee isin dalagaa oola. Yoo waa dalaguu deemtan. Jetteere. Egaa. Kalas nutumaan noolii baasee dhufa gaayee laayee. Dantaa abbaa kufee Jaalatanii waan sana itti xaartanii. Akkas jettare. Xaartanii wanni jettan malee waan salphaan booda osoo xiqqoollee hin taane waa argannaan. Wallaa. Homaa isin fayyadu. Yella, kalas namuu akkasitti mi'aallee akkasitti argametta. Mi'aalleen akkasitti argama. Mi'aallee akkasitti xaarii kan keessan. Ammaa kunoo mashquula ta'u jirta, telefoonuma kana lafa. Manzara bitatu xiqqishoo mashquula taateetu. Bar telefoona waa dalagaa. Silaa gaana akka kiyyatti gaa. Namni telefoonaan gisee haasa'u dubbii namaallee nama dhaga'u. Akka waan dubbii teenya tanarraa haajaa hin qabne na fakkaata, ni beektaa? Akkasillee miti. Isin Gisee ati telefoona kana olii gaxooftu. Isin akkasitti yaadinaati. An telefoona maal waa harkaa dalagaa beektaa? Wallaa, duba haasaa nuti si wajjin haasa'inu kana hoo. Haasaa adiidha. Haasaa nuti si wajjin haasa'inu kana qalbii qaamaa qalbii ni dhageessa? Hin dhaga'e. Wallaa. Seeraan dhaga'e wallahi. Si deemsitu jiru dhageessu si deemsan. Haa, jireenyi maal fakkaata ree? Jireenya Dalagaan maal jetti? Bareeda wallahi. Haa. Waa jetti si bira. Gaafa takka takka dhufnee kana lafa si qabna haayiti. Amma wayi bilbilee si himne, mashquuluma jetta, dhufnee si gubbaa dhaabbanne la. Bareeda gosa adiidha. Wayi ati yaaboo, ati nama nagayaati immoo. Ati nama nagayaati. Maa? Nama nagayaati, giseen akkas ilaalu nama nagaa fakkaata. Badaadhaare? Rabbumaa beekaa. Kana lafa kaayan garan amma mara gadi fuutawaa. Wayi telefoonuma kana olii gadi of tajaajila. Waan jiranii bara hoggaa reefuun tana gabboo nam tokko hin jiru. Ijoolleen eessa yaateera? Tole hayyee kalas okay. Amma si qopheessa kootu fudhadhu ta'u. Fuulduruma kaayyuu hin fageessinanu malleen hunduu jaaza kootu fudhadhu tole. Okay. Jaaza godhee fi lafa takka kaa'u qopheeyyu. Eenyu? Nama walla godhee kenna. Sa'iidoon olumaa gad deddeemuun maatii eegisee nuti dhufu. Ogeessa yuutuubaati jennee itti dhufna. Inni olii gad deddeemuun maaliif akkana gara dursii? Ati olii gad hin deddeemin maaliif hin jenne maaliif caal jette dursa? Olii gad hin deddeemin Sa'iidoon jettuuni dalagaan hojii dalagii yoggaa nuti dhufnee jettuuni. Dirqiin jaani. Dirqiini. Ay. Maal tasis? Leeshuun baay'ee maaliif dirqiin hin jenneen? Maal maal ta'e? Egaa amma. Maaliif dirqiin hin jenneen? Haa dursa. Maal? Maal? Eessa seente baatan? Hammaamaa seen? Dhugaa maal seente? Hammaamaa seen? Mallaqa as xaawulaa gubbaa ka'ee fuudhe kan maktaba xaawulaa jiru. Ayi. Akkamitti anaan akkanatti seet anaaf fuudheera? La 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 dursa shaanxaa kan kibannaa dha. ATM kanneen wajjin kun amma kiisii keessaa baasee ATM wajjin. Hammaamaa seen eessa ta'e? ATM kana guutuu wajjin kiisii keessaa baafadhee mallaqa ka'ee namaa kennuu deemamu. Waa akkamitti akkana naan jette ree nuti Sanuu mallaqa dhuma baankii dhaqee harkisa. Barbaaddeetu sila barbaaddee gisee dhabdee jette malee akkamitti akkana naan jette? Barbaade dhaqaan fuuldura amma kaayiroo namaaf kun amma sagalee yeroo qaban dhageenye. Niyyuu barbaannee iyyuu. Sagalee amma yeroo namaan dhageenye namaan dhaqabu dhageenye kan. Hammaamaa seenee bahee bara. Fuuldura xaawulaa irra kaa'e maktaba fuuldura xaawulaa irra kaa'e bahee amma. Laa ulaan ammaa ulaan mana keetii duraanuu kana namaan beekareen. Akkam nama kana nama maqaa namaa abuusa. Injiru kun amma fuuldura kaa'e bahee anas waan xaawulaa irra gubbarra. Leesh maqaa naa buustarii anaaf fuudhe. Maqaan hafuus ta'e naanni si malee kan naanni bahee jiru boorsaa. Hayilarraa hin qaanfattu. Shaanxaa keessa. Hayilarraa hin qaanfattu. Maal hammaama seentee? Amma amma sababa maal jechuudha? Hammaama seentee? Laa mallaqa dhaqee doolaara 5,000 hin shaanxaa keessa. Laa waan namni kanaan jiru. Shaanxaa bani hin halaale. Doora ati si qofaa qaba maallaqa ani sinumaan qaba bara. Doolaara 5,000 qaba ta'e hin halaale. Deebi barbaaddatu haa maal taate? Shaanxaa keessa hin halaale. Maal goota shaanxarra dhaabbatu? Mallaqa namaati mallaqa namaa kennuu deema. Leesh. Xaawulaa gubbaa makee maktaba. Barbaaddatu. Balballi banaadha. Maal si qofa qaba maallaqa ani sinumaan qaba. Ammas qulan bana isin lamaan yeroo isheen isheen taate. Hayi. Yookaas taate yookaas taate yeroo isheen taate. Lakki nuti akkamitti maallaqa haa hatu dhufne nuti takkaatu nu wajjin dalagaa dalagduuf si bira dhufne malee ayidaanuu ati hayi. Argita ATM kan Harkatu kaasu wanni nurra akkamitti. Ammuma baankii irraa birrii kanneen guutuun harkisee dhufan doolaara 5,000 harkisee dhufan. Hai ate daru nama nama raga fatu si sene te adaru ate kama wangu tu tan nama raga Haa ibsa malee malee kamaati mucaan. Wili mana kati sitti deebi no pare Namicha barree fudhachuu deema. Maallaqa bar kuma akka kanitti 5,000 illee qabaachuu baadu ni qaba garuu shan ta'a yamantee laata. Tamam na laali ka doolaara 5,000. Ati na laali. Kefe lees laalare. Hin fuudhe maaliif ilaala? Shaanxaa maal hodhe? Lees hin fuudhe shan ta'a nama baatu qabu waafa. Doolaara 5,000 qabdu shaanxaa keessa. Eega. Keessa jiru. Hin jiru garuu immoo mamnuu shan ta'a nama bananii. Tamam hin barbaadu yoo shaanxaa keessa jiraate yoo qaama keessa dheeffattee waan furdoodhaati. Qaama maali? Qaama. Barbaadadhu dura deemiti mee nun arrabsiniiti. Laala Ay maal gurbaan akkanaa Ayyoo ba'a ajaa'iba. kan dubartii as waamee sifata akkasuma. Dubartii akkam fiddeen ati dura barbaadadhu maallaqa kee deemiti. Fuuldura kaa'e garuu gara barbaadu. Leesh mana kan kee banaa kista gurfaa kan kee. ATM wajjin banaa akkana kaa'e balbala illee banaa jira. Maama ani gisee nu dhufnu malee hin badu. Amma bara amma baasee bara amma amma gabbaasee xanaa telefoon asirra gattaa'ee haasawaa jiru mallaqa fuuldura dhabe. Mana kan kee nama hundaa keessatti maamaa banaa dhiifatta turan. Haa nuti fuudhe. Nama Leesh mana kan gurfaa. Caafir taa'ee eegu jira. Leesh gurfaa hirribaa dhistee baata. Anama caafir taa'ee gurfaa hirribaati miti maktaba keessa xaawulaa gubbarra kaa'e. Leesh ana qofa nafatta suuraa yaaddaree Namni akkamitti biraa isin malee namni biraa keessa hin jiru. Leesh guutuu namni. Isin lamaanii as darbe Nama meeqaan argasitti sayii tokko. Nam tokko jiru isin lamaan as darbe amma kun sababa eegalchee. Haa akkamitti kana. Maa hawwaan achi Dubartii hawwaan rafuu jirti gara sumayyaa rafuu. Namni meeqaatu achi jira naan jette laal. Rafuu jiranii isin jedhe. Ayi bida garuu waan akkana namarra Hunduu rafuu jira isin jedhe. Aboo ayi bida waan akkana nurra kaa'ee ittiti. Maaliif akkana waan akkana nurra kaa'e Nama sana. keessa Barbaadadhu dura deemti. Yookaan qaama keessa bakka dho'iste baasi. Deemi achi qaamaa keessa jira maal keessaa miti. Dubartii si baasee akka Kaayuu matii ani ana nuti leesha akkana. Gara yaada birrii osoo kan ka'e moo? Birrii futanii moo yaa wani jirtu hayi. Leesh waan akkana nurra kaa'isa. Ijoollee hawwaa. Sayii kan ajaa'ibaati Laa immoo. dhalaalee waamaa. Kaayuu mayyanii ana nuti leesha Gara akkana yaada. nurra kaa'e. Laa yaa wani jiru hawwaa. Sumayyaa. Maala inni gisee nu dhufne malee hin badu hin jeesi. Amma hin beeku isin dosee isin baase. Mallaqa deebisaa osoo birrii yamanii reaalti. Hin fuunee nu maallaqa hin Naa fuunee. fattashaa qaama keessa naa fattashaa. Nan fattashtu. Maaliif fattasha? Eenyu akkana Nuti fattashtu? qofa fattashtaa? Laa. Lakki nuti qofa fattashtaa? Fuutanii isin lamaanii fuudhee jiru. Yeroo isheen fuutan yookaan. Wili isinitti mana keetti sitti deemnu nuti nama miskiinaa nama xayyiba jennee mana kee dhufne. Abbaan kee yoo nan fattashne argita nan fattashtu. Ayi ansi fattasha kaati. Na abbaan kee yoo nan fattashne. Ansi fattasha. Nan Leesh fattashtu. Ansi fattasha. Laa. Hin fuune nuti maallaqa Waa, kee. fattasha. Leesh mana banaa dhiifatta dura. Hayi. Mana kiyya banaa dhiisa. Nama nama hundaatu olii gabbee deema. Mirga kiyya banaa dhiisa. Ayyaay. Nam tokko hin deemne amuma baasee kiisii keessa achirra ka'ee mucaa nama dhufu jira jedhe sagalee manaa qabu jira jedhe dhageettanii. Maaliif ana qofaan jetta namuu fattashi gaa badalaa sisni fattashettemi nama hundaas fattashi. Isin lamaan namni biraan jiru. Keef yaa'anii waan Eenyu jira tuunni rafu jirti ijoolleen. Way maal Dalaalee waamee akkasii fattashan godha. Yoo maal nyaachuu. musiibaan lubbute deemachi nurra maal fattashtaa miti harka isaanii. Hayi akka fedhe gurbaan qalbii fayyaa qabdi sila. Hayi deemachi mee wallaahi nutti haa dhiyaattu as. Nadoo nutti fiddee nu fattashi. Ka isaa anatu fattasha. Deemachi. Dalaalee Nadoo maaliif nu fattasha? Nan fattashtu uummatee nan fattashtu. Akka akkasii gargaachis keessa Akkas Wallaan nan orgu. Inni agartaa. Bosona lubbuun jiru mucaa kiyya akkasii gad urguftee hin jiru wanni akkasii hin fuune nuti maallaqa keetillee. Amma baasaa osoo Ilka keessa gaafa dhufoo Ani yookaan bilbilee deemti. Mana askara isin waama. Waami waami askara misanuu waami. Haa hin fuune Waami askara waamaa jechaa jira. Waami askara. Lakki askara maalii yaa immoo. Yaami yaami askara misanuu. Askara misanuu yaamiin jedhan. Haa lakki nuti Waa- waan Saayidoo inni- suuta nama gaafachuun isuma jirti ummati. Waan inni fidu laalla. Mee askara misanuu waami. Saayidoo suuta nama gaafachuun isuma Askara jirti. misanuu waami. Askarri Osoo fuudhellee na fuutee na jetta suutatti. Askaruma sanuu- Suutatti na gaafatta malee. Mallaqa xiqqaa miti. Osoo fuudhellee. An kanaan durallee mallaqa yeroo iddoo akkana jala hatanii mallaqa hatanii illee xiqqaa jedhee macalisaa ture. Doolaara 300 400 500 fa'aa hatanaa. Kama gaafa sanuu usti har'a akkamitti akkana na Doolaara jette. mallaqa guddaa doolaara 5,000 isanii buusuu dadhaban amma ifaan ifatti si Ani hin fuune ummati illee. Ati fuune ummaan Fattashtu illee. ummaan ta'e yoo barbaade fincaanii yeroo san sana fuutee kaachoo maal. Mana fincaanii Akkasitti namni fuudha Hin maala. fuudhee laaxee goote ogummaa qabatte laaxee goote yeroo sana. Ummati takka yaa Akkamitti akkana lakki nuti akkamitti maallaqa nama Dirqama isin fattishuu diddan. Maal? Wallahi naallee fattashtu ummati illee fattashtu nullee maallaqa Arguuf taatee. Arraa booda mana keetitti hin deemnu. Eessa deemta nam tokko hin deemu asii. Nam tokko hin deemu asii. Arraa booda mana Ati keetitti. deemtu ati deemtu. Abboo meeshaa Hin nama keessa jiru. Hin deemtu. Jalaa bari. Lakki arraa booda mana keetitti hin deemnu waan Jalaa akkana. deemi. Kaameraa jira laas piraanki Inni jira. kaameraa wajjin hin beeknu saayidoo yaala. Piraanki piraanki Inni jira. fedhu waan biraa kennu. Ilaali ilaali piraanki jira dalagu jira. Ani biraa wajjin hin fedhu. Ilaali ilaali kaameraa jira piraanki. Hin laalu Wallahi kaameraa piraanki jira dalagu jira. Viidiyooleen keessan isin dalage isin Hin fedhu kaameraa Viidiyooleen wajjin. keessa viidiyooleen. Kan goota kan maqaa hattuu nama buuseetiin biraa Simaaf dalage viidiyoolee simaaf dalage. Hin fedhu naaf illee dalagin illee. Samoonni waan viidiyoo isin dalage simaaf dalage hin haarin. Tamaam. Haay namni kan maqaa akkanaa namaa buusa maal namni akkana. Akkamiin namni maqaa hannaa namaa buusa hin fedhu akka kana. Piraanki viidiyoo isin dalagu jira. Lakki hin fedhu biraankiin akkana hattuudha jedhanii maqaa namaa buusanii. Isin dalagu jira Lakki viidiyoo. hin fedhu ta'e aboo hin Ayyaa. Eessa dalagee fatama? Viidiyoo isin dalagu jira piraanki isin dalagu jira dhiifa manarraa ta'e isin rifachiisuuf garuu hin fuune miti. Garuu hin fuune miti. Fuune dhugaa. Amma si gaafadha fuudhee fuudhee uummatee rifachiisa. Eewwa Maallaqa naa fuudhee. dursa fuudhi mallaqa. Lakki nuti fuune boo biraankii kana nutti godhina. Tole dursa fuudhi garuu. Naa fuudhee maallaqa. Maal boon fuune ji? Naan kennaaf. Isa fuudhe inni piraankiin irra dalagu fuudhe doolaara 5,000. Khalaas akkas taanaan akkas taanaan ittuun kan hin gaa'ummaa sii fuune. Eh. Ay garuu hattuu nan hunjan gaa eebina ummaa. Jaalate kenna. Biraankii rakkoo ta'e isallee. Wallaahi. Khalaas maallaqa nama fedhu nurraa deebisu gaa. Yalla dhiifama irraa godhamu. Dhiifama irra ta'e. Ati inni godhee jira dhiifama ati dhiifama irra ta'e taa'e dura. Akkamiin maqaa hannaa nu buusteetti dhiifama. Viidiyoo isinii dalage maal? Dalagaa isinii uume dalagaa isinii uume. Eewa. Hugguuta dhiifama yoo nuun jee ummaa Kalaas dalagaa isinii uume. Viidiyoo isinii dalage garuu dhiifama irra Yalla khalaas dhiifama sii goone. Goote ofii fuune garuu mallaqa. Hin fuune gaa. Midiri. Khalaas dhiifama sii goone. Ajaa'iba irra dalagee jira kun dursatii fi dursallee mallaqa hattan jedhee balaa itti buuse. Rifattee kun hafuura akka baafattu. Dhugaanuu akka shayxaanni nu fuusisne maallaqa namaa booda. Eenyu isin fuuldura kaare. Aji isin fuuldura kaare. Maallaqa guddaa yoo harkate nama fuuna garuu. Walla.